ifa jireenyi koo. Harri guyyaa naaf kennameera. Nuti namoonni bara ofittoodha. Waan nuuf Waaqayyo godhe iyyuu beekuuf nutti hima. Waan qabnu caalaa waan hin qabne of keessa barbaannee Waaqayyoon komanna. Danuutu nuuf ta'e garuu rakkina baay'ee himanna. Baay'eetu nuuf kenname garuu akka waan baay'ee nutti hir'ate himanna. Nuti bar namoonni ofittoodha, sassatoodhas. Silaa har'a jiraachuu keenyaaf qofaayyuu Waaqayyoon ni galateeffanna ture. Waaqayyo garuu maaluma nuun jedha laata? Akkamumattuu nuti ilmaama laata? Baroota baay'ee balaa tasaa jalaa nu oolche. Baroota baay'ee dhukkuba hamaa jalaa nu oolche. Baroota baay'ee nu danda'e, nu eege, nu tikse. Baroota baay'ees nu baate. Har'i guyyaa naaf kennameedha. Har'i guyyaa nuuf kennameedha. Har'i guyyaa siif kennameedha. Fedheen jiraachaa jira miti, feetee jiraachaa jirta miti. Tola Waaqayyo jiraachaa jirra. Akka deebinu beeknee baana miti. Waaqatu nu eegee deebina malee ciminaaf eeggannoo nuti qabnutu nu tiksa miti. Tiksee gaarii isa ta'e Waaqayyotu nu waliin jiraaf jirra malee. Har'i guyyaa naaf kennameedha. Guyyaa har'a kanaaf Waaqayyoon nan galateeffadha. Ifa jireenyi koo.